Gaafa salaata dhiifte as jalaa if baafte jechuudha. Aya. فإنه إذا قال ذلك أصاب كل عبد صالح في السماء والأرض. لا كله في السماء يجي فاجر. ملائكة جي غباغية سيقال ملال. فإنه إذا قال ويتجي ذلك قبلتي ويتتنجي أصاب لذا قبدي كل عبد قبل تشوف صالح قبل لا لا عبد صالح تو بابك أتي عبد صالح أولياء يجون. Gaafa salaata Rabbii salaatte, haraam irraa fagaatte, salaata kee shanan gartee jammaan salaatte, nama hamachuu dhiiftee ibaadaa tee goote, anta awliyaa Rabbiiti. Alaa inna awliyaa Allahi laa khawfun alayhim wa laa hum yahzanun alladhiina aamanu wa kaanuu yattaquun jedhe Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Warra Rabbitti amanee, warra Rabbiin akkaan sodaatu, warra san, warra san. Haya, tanaafuu asaaba ni dhaqqabdi kulla abdin saalihin fi samaa'i wal ardi. Gabricha Rabbii ka samii jiru, ka dachii jiru, dachii eegu jinnii fi insi. Ashhadu Allah ilaha, ashhadu ragaan baha, Allah ilaha laa macbuuda bihaqqin illa Allah, illa Allah, wa ashhadu ragaan baha anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Achitti dhaabnee bara ol kaana, akkasuma akkasii miti, achitti dhaabneeti ol kaana. Eegasii salawaata buusuu dandeessa. Yoo imaamni gartee achitti qara'ee inni ol ka'e, isuma jala kaata, carraan biraa jiru. Yoo immoo imaamni rakaa zuurii nun salaatu jiru, attayyaatu lameen duraa irratti abduhu wa rasuluhu je'ee salawaata yoo eegale, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Hada afdalu siyaq, ida caaltuu siiqaatti itti dhufu salawaata rasuula Rabbii san jechuudha. Salawaata buuftee ol kaate. Yoo feetes achumatti du'aa'ii reefuu kadhadhaa jaan, falyatakayyar feetu, rabbanaa atinaa fi duniyaa, du'aa'ii tan godhattee ol kaate. Attayyaatu kami kun kan duraati. Yoo imaamni abdu wa rasuulu ragsumaa jee, inninis achuma jee ol ka'e, jaluma ol ka'u. Kophaate yoo taate jechuudha. Waliigallee hima. Bakka tashahhuda awwalaa kanarratti azkara sujuudaaf ruku'aa du'aa achitti jechuu dandeenya. Rabbanaa atinaa fid dunyaa hasanatan malee. Waa'ee rabbanaa atinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar ni dandeessa. Saniin alatti. Sanii alatti du'aa'ii adda addaa ka du'aa'ii adda addaa godhachuu dandeessa. Du'aa'ii feete godhachuu dandeessa. Falyatakayyar jedhan, du'aa'ii feete. Du'aa'ii feete, du'aa'ii waaridaata dhufte. Aya. وهو بين ظهراننا gaafa nu jidduu jiru, وهو ergamaan Rabbi بين ظهراننا gaafa nu keessa jiru akkam jedhan? السلام عليك أيها النبي jechuudha. فلما قبض gaafa ergamaan Rabbi du'e, قلنا waan jenne, السلام على النبي، السلام على النبي، nagayni rasuula irratti yaa jiraatu صلى الله عليه وسلم jechuu jenna. Haya, attahiyyaatuun gartee irra guddaan tanuma jaabar, namni tayyoo tanuma jennaami. Siigaa warri keenyalleen dur siigaas tamarra caaltuu keessaan barsiisa. Sana eega gartee ciniinnee qabnu, namuu irra guddaan tana jaa, akkasuma miti. Haya, التشهد الثاني تلمدا تشهد ابن عباس. السلام على النبي رسول الله. ما يت السلام على النبي إيه. رسول الله. انبرسي. Jechuun isaa. Hedduu wal dhaban, irra wal kilaaman. Amma gartee akka kee kana namni jee ulamaa irraa hedduudha. Aksarri gartee hin qaraasifne, siigaa akkuma gartee zamana rasuula jirutti, rasuulli sallallahu alaihi wasallam jirutti, السلام عليك أيها النبي jennaa. Tanuma. Tanuma jennaa, tanumaa jenna, tanuma jenna. Nuti tanuma jenna. Aya. Maal? Nama amala gaarii qabu ibaadaa hin qabne hin dhaqqabdu, waan takka as keessaa hin godhu. Waan inni as keessaa godhu hin jiru. Laala, akhlaaqani gaarii miti, maa akka ajaa'ibaa tolee sadaqaa maallaqa kana dhaabbatee iraan ol yoo salaanne Eessa jirti? bu'aa qaba. Salaata jala seente hundi. Sigalee ibaadullah saalihin. Saaliha jechuun bar nama saaliha jechuun nama gartee Quraana Rabbii qabatee Quraana dalagu, Quraana gartee bu'u, salaata salaatu. Waan Rabbiin haraam jeen haraami beekee taala halaali tonni jee daangaa isaa eeggatu. Sani saaliha jechuudha. Saaliha jechuun sani. Naman salaanne naboo namni san bar gaariidha. Mucaa. Yattaayyee. Amma ini jaga dia ternyata kamu dia ini salah dia tidak. Hal ini tidak Maal? Hal Waan jeesni galteemi biyya keessatti amma dubartii takka amma gartee fuudhuudhaaf amma warra intalaatii abbaa intalaa dhufan intala nuu kenni jedhanii warra gurbaatti dhufu, gurbaan kun ni salaata jee abbaan irraa qorachuun dirqama. Intala isaa tana gisee kana gurbaan kun ni salaata, akhlaaqa ni qaba, 2000 wanni gaafachuu qaba. Ni salaata, akhlaaqa ni qaba, itti idee nama dalagatuullee itti ida'uu danda'a. Deemati bulchuu hin dandeessu jee intala isaa dhorkuu danda'a. Yoo intalti gaa jantee isa duubaa fitatte qofa dubbiin khatara malee. Si galee abbaan maal godhuu qaba? Gizeen gorsa immoo abbaan gariin bara ni wallaale malee intalti isaa gizee isii namata 15 16 geesse wajji haasawu, intala ta'e sirri wajji haasawu. Oguu san hattaa dhiira gartee miseejiitti gootellee si garsiisa. Ati gizee banaa taate jette ati. Hin jiru inni akkasii. Abbaan kiyya hadhaa waan aan deemu jetti. Amma si galee taaktiika hariifa kun fudhadhaa. Kan fudhadhaa. Duuba gurbaan salaanne odoon gaafanne intalti yooni salaattii isin gaafatu illee. Intaluma tana gizee gartee fuudhuuf yaadullee ni salaatti, akhlaa qabdi, obsa qabdi, naamusa qabdi, akkasumatti isiillee gartee ilaaluu qabdi. Duuba namni hin salaanne yoo isiin hin salaanne hoo? Yoo isiin hin salaanne intalan salaanne fuudhuun dhorkaa, haraam, laa yajuuz. Intalan salaanne fuudhuun mamnu'a. Naman salaanne fuudhuun dhorkee ni kaan isiin. Eessa jiru? Ha? Yoo jiraate. Quraanni bar fixee bar. Quraanni dubartii Yahudaa fi Nasaaraatu ta fireendii hin beekne, ta qaadhimaa jala hin fifiine san fuudhaa jedhe. Tama Yahudaa fi Nasaaraa tanaa'u. Ta gartee hin qammaniin jechuudha. Aananni qammanaan agarree. Si galee? Eega gartee kitaabni Rabbii kun bar kitaabni bar waan hin dubbatin hin qabu bar. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Waan amma deemu war takka takkatti himee jira kitaabni Rabbii. Kanaafuu dhiiran salaannees intalatti hin kennan, intalan salaannees hin fuudhan. Hin fuudhan. Nan takaa duuba diin barachuu qaban. Maaltu nuun ga'e? Shari'umatti himudha. Ibaadaallee hin qaba, akhlaaqallee hin qaba, qabeenya hin qabu. Ibaadaa ni qaba, akhlaaqa hin qabu. Abbaa sii kennuudha. Akhlaaqa ni qaba, ibaadaa ni qaba, qabeenya hin qabu, bulchuu hin danda'u. Haasoo manuu sana. Haasoo manuu. Egalee? Sana haasoo manuu. Maaliif yoo jette? Abbaan dhoowwatuu danda'a. Quraana keessatti illee na dhaggeeffadhu. Quraana keessatti abbaan dhorkachuu danda'a. Ilmi garuu isiin Dhorkuu danda'a jaalatti. abbaan. Garuu isiin isa jaalatti. Garuu isiin jaalatti. Asi amma dubbiin yoo isii qabachuu danda'e abbaan ni qabata. Yookaan jala kutti. Egalee? Yoo tinaan kenniif an jala badaa. Ee, jala baddee shakkii godhin, zamanni zamana malee. Kanaafuu dubbii hedduu qaba. Namni kun Gaaffii namaa kun bobaasa gaafadha gaafadha. Dhibbaa dhibbatti haqanii hima jettee Seeraan. Confidence namni takka illee irraa hin qabu. Confidence namni irraa qabu ilma namaa irraa namni kun ilma namaa kun walirraa confidence hin qabu. Hin qabu. Keessaa zamana kana faa namni tokko confidence yoo irraa hin qabu. So amma bakka kanatti yoo ni gaafatte namni manguddoon hin fayyadu dhimma irraan kaa'an. Ee ni salaata, ee qabeenya ni qaba, ee maarri ni qaba yaani si harkaa fuusisa. Idee fuudhe namni kun hin salaatu. Takka haguusaniif torbaan takka salaatee si dhufuu danda'a. Si dhiyaatee ga'ee fuudhee booda amala isaa kaduranii deebi'a. Akkam goota nama kana? Maal seete? Kana cufa beeziin islaamummaa namni guddiin irraa fagaachuu. Naanna'uu nama keenya gartee yoo ati abalummaa Ameerikaa dhufe yoo jaan, Kanadaa dhufe yoo jaan, Awustiraaliyaa, Awurooppaa irraa dhufe yoo jaan, nama kana gartee namnummaan gaafatuu jiruun salaataaf maarree. Intala takkaa dhiira gartee harkan fuune ta adaba qabdu haafisa ta akkaan diin beeytu ta adaba qabdu namticha gartee mujrima biyya alaatii dhufe kana adaawa sigala jira fuudhee mitiyyoo hadheessatu tokko gaaf tokko pheenxee gartee salaataa hin salaatu akka pheenxee kana tattaa Ameerikaa irraa dhufe iyyoon nama diin waan jaaniin dhufe tana naa kannaa jee jaaladhe mucoon adaba qabdi naamusa qabdi kana duuba aboo lakki didde muciyyoon gurbaan kun nama akkanaatii nama gartee ibaadaa qabuu mila akkana siin salaachisaa heerumii jedhanii tabe Ameerikumaa as geessu tabe mujtamaa hawaasa akkanaa keessa jiran siin salaachisaa eessa salaachiftii siin salaachisuu dandeessi namticha gartee amma meeqan salaatin karabbii nama torba salaati jeen ilaa amma 27 fi 37 fi 47tti hin salaatin isiin salaachisuu dandeessi waan hin taane. Tanaaf shari'aan islaamaa gurbaas kanuma salaatu haa adaba qabu, intalaas kanuma salaatu haa adaba qabdu yoo fuudhan malee baabni kun xiqqoo hedduu khataraa. Amma kennuu bitti Durumaa kun aboo Kennuu bitti haram. Arra booda walitti deebi'uun Ima kennuu bitti haram caalaa mira. Maali? Kennuu fi caalaa miti. Yoo dubbii teetirra deebina. Dubbii tee Quraaninis wa'ankihul ayaama minkum. Ayaamaa jechuun dubartiin heerumin dhiiran fuudhin walikkannaa in yakuunu fuqaraa yughnihumullahu jira. Yoo isaan gartee miskiina ta'an Rabbiin itti kanna takka. Hadiisni biraa waan jedhu yaa maashara shabaab man istaxaa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Yaa jammaa dargaggeessaa namni gartee masruufa danda'u haa fuudhu. Haya. Waman lam yastati fa'alayhi bisawmi jedhe. Namni masruufa hin dandeenye laal takka masruufa.